توان الدنيا طبعا بنتظرت مقدس جبزة إن شاء الله ريدي بلوك اللي نقول حتى غرا كذا سيام بيزا كم حبيبي كم نمني نجيا نمني بريد أنا من الربسو تكجرا نما بريد أنا من الربسو نمنا ملك أبيسنا من الربسو نمني زري غاري كابو سني غاري كابو نمني فرا كابو نمني أبا كابو نمني هذا كابو نمني قديسا غاري كابو والله وبالله سيقول سوالة سنا الربسو نمني نما الربسو إنه نبيتا dikala ka abbaan qabne biyyatti tahaati yookaan abbaani baabura dhaqee baaburatti dhalche ka hoteelatti dhalatte ta argitee biyyaammootu wanno barandaadaarii yookaan immoo يلا سورة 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 durriyyummaa hojjettee sagaagalummaadhaan biyyaa baate ta akkasiituni firan qabdu haala amalan qabdu nama arrabsitti dhuguma bar mee dhugaa rabbi amma namni nagaa nama arrabsa maaliif si arrabsa maatii qaba hin qaanfata safuun guddate waan isa galchu beeka waan isa hin galchine namni nama arrabsoo kan zarii shanyii takka hin qabne kan yoo asii amma zarii isaa himadhatteen bakka himatu hin qabne yoo abbaa himadhatteen haadha himata yoo haadha himadhatteen abbaa himata maaliif hin qabu zarii namni isa taazzabu hin jiru nama akkasii kanatu calliseetuma si arrabsa namni maatii qabu namni haala amala qabu namni kaayyoo biyyaa baheef beeku namni argitee namummaatti amanu namni islaamummaa qabu nama arrabsu warabbil kaaba akkasi mee laala warra nama arrabsu kana mee maatii kee himadhadhiin suuraa maatii maxxansi jedhiin mee hin qaban suuraa maatii hin qabu maatiidha yoo waa'ee maatii itti kaastu in aara maaliif maatii hin qabu maatii maaliif hin qabne diqqaala dhabee sababa kanaa jireenya abdii addunyaa isaarraa abdiin inni qabu maa inni arrabaaf arraba qofa carraan inni qabu nama arrabsuu qofa eegale kanaaf nama arrabsa warri nama arrabsu of gaafadha fira keessan gaafadha haalii keessan gaafadha namni osoo waan ani isiniin jedhu kana hin qabne adaba qabullee hin jira namni rabbii ofiitti amanee aboo rabbii dandeettii ofiitti na dhalche dandeettii ofiitti na argate rabbiin haala amala gaarii naa kennu dhee kan nama arrabsuu bara arraba kana nama arrabsa abbaan fedhee nama sheeyinuu nama arrabsaa yoo aare garuu warri akkuma gowwaa gisee hunda nama jala deemee baluusan maaliisan jedhu warra haala amala hin qabne habiibi dadhabde go jedhii galee kanaaf arraba keessaa ba'a akkuma gowwaa gisee hunda nama arrabsaan oolina arrabni bu'aa takka isiniin qabu isin abaara rabbi biratti arrabni wallahi gadaantummaa agarsiisa arrabni injifatamuu agarsiisa arrabni hinaaffaa agarsiisa gubatu naan fakkeenya amma maka dhuunfaa kiyya jiraachaa jira jireenya bareedaa alhamdulillah jireenyi kiyya kun maa si guba obboleessa jireenyi kiyya si guba taanan ofitti haada ofitti si kun oraahessee ilmoo kiyya tafsiifachaa alhamdulillah aniin kun si aarsa yoo ta'e aniin kun sitti hin tolu yoo ta'e tokkoffaa nan hordofii yoo mootu na hordofuun dirqama sitti ta'e sit of godhe of ajjeesi maal godhaa afaan bantana jala deemte ana jiraata jireenya ana jiraata amma fakkeenyaaf dhugaa rabbi walitti himuu yoo taate an jiraata jira hoolayyiin takka takka iyyaa jirti kamtu irra jiraataa jira reem kamtu bareedadha ana jiraataa jira jireenyichi zanaa jira inni achi taa'ee gubateetuma hinaafee jiraataa hidhimee zalaalam jechuu baay'isawee ijoolleen dalagaa dalaydu nama arrabsitu beeytaniimi warri nama arrabsu kan biraa maa inni beeyta hojii hin qabu hojiin isa barrare achi biyyatti waa takka hin qabu abdii nama wajji jiraatee jireenya namaan qabu namni nama arrabsu akkamitti namaa walii galee jiraatan hin danda'amu bar fakkeenyaaf amma namni nama arrabsu namaa waliin galu duuba akkamitti jiraatare abdiin inni qabu maa inni arrabatti farraba qofa hiriyaan qabu firaan qabu niitiin qabu dhiirsan qabdu waan itti dhiyaatee waan adda addaan qabu carraan inni qabu gubatee hinaafee arrabuma namu abaaruu bicha nama nagayaas nama badaas abaareetuma jiraatu haga yoomin nama abaaraa jiraatta gooftaa ki obboleetiiti haga yoomin nama abaaraa jiraatta haga yoomin xabaqaa namaa dhaabattee nama arrabsita jireenya oofadhu hiriyaa qabadhu yoo firan qabaannellee namni hiriyaa fira godhata ollaa fira godhata ummata ofii fira godhata maal isinii godha arrab nama biratti illee abaaramta rabbi biratti illee abaaramta ati addunyaa fi akiratti illee dararamaan jiraatta obboleessa kiyya obboleettiiti warabbil kaaba addunyaa fi akiratti illee gisee mara hima boossaa jechuudhaatti dhiisa wallaahi dhiisa namni qoosa fillee gisee takkaa lama hin jedhaa garuu gisee 100 yoo itti deddeebi'an hidabbiran sanuu ajandaa wal fakkaata maaloo
dalagaa keessan dalagadhaa ajandaa keenya dagadhaatiin nu amma jennaan jireenya irra jirra kulo. Dachee Oromiyaa fakkaattu magariisa ta'arra kana fide jireenya malee wallaalummaa yookaan wannoo miti. Mee fakkeenyaaf laala ilmootiyya amma anam fakkeenyaaf ilmootiyya as naanna'aa jira. Ati koomentii deettee arrabsaa jirta. Kamtu jiraataa jirame? Ka ilmoo ofii akkatti as naanna'aa jiraatu moo kan taa'eetumaan jireenya namaa tanattanutu jiraataa jira? Mee kamtu jira? Kootu fudhoo. Meeqale? Jireenyi isa kanaa ilmoo dhalchii jaartii fuudhii jiraadhu malee koomentii fi maaliif arraba jalaa hafi? Kootu. Wallahi jireenyi kana abbo. Rabbi si haa guddisu du'aayi godha. Du'aayi godha. Akkatti jiraatama jennaan kana jireenya fidii sa'aatii silaa ani itti arrabsu tun amma namni gariin jechuu sa'a taa'ee itti na arrabsu kana odoo tokko janate gadi buufate jireenya eegalee jedhama argitanii yaa maasha Allah kuloo kana laal ummata rabbi eebbisee jechuun ummata koomentiin isaanii akka dammaa mi'aayu yookaan tasi gorsu wallaahi wabillaahi annama badaa ta'ee na gorsu akkatti ani jaaladhu. Bar namni gorfama malee arrafamee hin sirreeffamu odoo manummaan kunuu badaa wayii ta'e baalagee wayii ta'e arrabaan osoo hin ta'in akka sirreessitan jaalalaan kabajaan gorsaan hin sirraa namni garuu arrabatti nama fiduuf nama hiriyoonfatuuf anama na hiriyoonfatuuf reediin ka akkanaa maalii akkanaa jettanii haasoftan ani hin hiriyoomu warra kuloo nagayaa kan ummata jaalalaa ummata maasha Allah jedhu ummata argitee abshir reedi jedhu ummata mootu jalaan bilbilee akkana sila akkana odoo ta'ee nama gorfatu ummata akkanaa kana wajjin hiriyoomta ummata kabajaa qabu Oromoon safuu qabdi jaalala qabdi kabajaa qabdi warri nu rakkise warra eessaa akka dhufan hin beekamne sabboonummaa waa tokko irraa hin beekne waa Oromoo hunda caalaa kana garramuu fi kana aarsumaa inni beeytani namni osoo Oromoo tanaa guyyaa takka maqaa isii dhahee sagalee hin ta'iniif guyyaa takka Oromoo tanaa gargaarsa horii hin godhin guyyaa takka Oromoo biraa oolmaa takka osoo hin qabaatin gaafa ol bahee afaanii fi hudduudhaan iyyuu na ajaa'iba. Arrabni isaa mi'aa haasaan isaa mi'aa ay Dr. Bannaati wallahi amma irraa baay'ee ati na ajajje you are smart boy in the world anatti faarse gurbaa. Ilaa amma irraa baay'ee si bira adabbii amma dhageeffadhu wallahi adabbii tokkoffaa akka jaalalleen duraan mana barumsatti barattoota gangalcheessanitti jaartii kee huura san keessa gangalchitu. Tokko baay'ee yaa rabbi adabbii lammaffaa akka kunoo karaa mana ofii bira taranii fiqranyaa mana keessan gillee barumsaa garaan sanitti suuta gaafatu itti dhayxee gaafachuu sodaattee jechuudha akshiniidhaan barattoota kutaa sadiif afurii jaalala gidee haaroo qabu nu garsiiftan deemaa karaa sanirra akka nama barumsatti galu. Adabbii arfaffaa hin gangalata marga sirna araboonni dhufanii achi keessa ari'anii si baasanitti. Let's go. Ana daaraa keessi gangalchaaf lafa magariisa gangalchaa illa lalaal dachee Oromiyaa jabaadhaa akka nama maraatee kana dhaabsaa godha. Guys, banana hundi keessa taaphina godhana waa'ee hundi keessa walaala xallatan guys hundi keessa fikir batak ba inna taayyachu Allahu akbar nu bira ku na tachu taaphii godha hundi keessa ani bashannana manawaya kana salva jinnasbii kenna sinit abdadhe abdii keessan guys hundi keessa taaphii godha amala safety kanarra taanii qaxxaamuree dabbara billahi alaykum billahi kumamba abo guys jabaadhaa haala kana tukkisin furaataa ko welcome Timudi guys bannaata caawwata liqxama achi caawwata tapha tokko haadha muudda haala kanatti tapha tokko kana damne billahi alaykum hundi keessa taaphii godha every wallahi big respect bade ummata taaftaafi bar jaalala ummata kana wasii kenna rabbiin akkana taaftaafi kuma gura yoo zigalchaan an simooyaa na amani simooyaa amoota mi jallis giiftara akka weennu siin jeani giiftara ana jedhee as jala jira ene tabale jawaadha dekkuma dhibba shan taaftaafi qofamu
Adda. Anillee jaartii lammaffaa fuudhaa qaba akkana taanaan. Taaptaabiin tuffate taraan dachee nyaachisaa jirra. Akkana taanaan jaartii lammaffaa fuudhuu qaba. Sadiin baay'isa jaraban. Ebalaan bu'e Zeeri sadiin lamaan baay'isa. ta'e sadiin baay'isa guys. Wal naa gargaara. Warra taataabii malee warra waa garuu danda'u hin jiru. Waan 50 darbaa onnee takka. 50 naa kenna. Lamnaa taachaa moo 50 naa kenna. Taataabii qabu. Meesiikoo. Wal gargaara guys. Wal gargaara guys. Ebalaan bu'e baay'ina keessa moo hin jiru? Hiika. Yaa Hiika. salaam. Waan nyaachii onni argate hiika. Guys. Mangisti teenyu. Aboo hiika. Ilaalaa Falmataa koo. Meesii. Sadiin irreega. Sadiin irreega. Aawun Ittiin qabu. triple no. Sadiin irreega. Dabali kanatti bira hin tarra taataabii isaanii. Triple. Sadiin guys. Guys sadiin bannaa taaju sadiin. Yes, masiiko. Shabaab sadiin wanni nan bira tarree waan kana hunda. Sadiin irreega jabaadha. Falmataa. Wal gargaara guys. Allah nu bira dhufe. Allah nu jalaa tare jaa. Thank you. Nu bira tare. Taaptaabii itti mudda ammas hin caalla. Nama kuma lama dhibba sadii kanaan taaptaabii itti mudda. Rabbi fi dhageeltan. Nama kuma lamaaf dhibba sadii. Ila argitanii nama kuma takkaa nama kuma lamaaf dhibba sadii ashkaraa jiru. Mesiyyee. Falmataa ko. Waariyoo. Thank you. Taaptaabii godhaa namni takka Thank bira you very jiru. much. Taaptaabii bichaan biraan tara laalaa isin rabbi. Share godhaa copy link. Allahu akbar. Yeroo kottu. Namni kumni kuran hin danda'u ijoollee kiyya kuma sadii miti kumni kuran habiibi kumni kuran. Danda'amee akka hin dandeenye sin agarsiisna. Taaptaabii bichaan sin Kabilaan agarsiisna. jiraat. Meesiiko maayidee muuduu. Ingiffa. Masiifa. Taaptaap godhaa. Hundi kee taaptaap godhi jilbiifadhu akka naa waraate. Tayyaalaa let's go. Qixaat. Gadee nama kuma lama bakur qabannee amma nyaataaf hin ta'u. Ina nuti nama kuma takkaa ni gadi deemu. Adabbii godhu baay'ee. Dabbar uree bashannana deemee Filippaan. Jaalala isin qabdu isaa bakki singil labli baa. Tola baa. Sibira keenya waan hin baniin amma taaptaap irra jirra. Taaptaap idaalaa. Maa keenya bishaan gaakko enyaa gaakko taayimii የሚባል ያውቃሉ እኔ ጋር ያሉ እንዳለ የተማሩ ናቸው። Taaptaap godhaa namni illee hin dhufa. Hin dhufa ሰው ይመጣል. ራሱ ይመጣል ሰው. Timuddi Jabaadha taaptaabii. guys. Isiniifuu maqaadha wallaahi nama kuma lamaaf dhibba sadii namni kumni tokko mo'achuu jechuun. Taaptaap godhaa. Baay'ee. Batam dhugaa jedhe maqaa kennaa gaarii miti nama kuma lamaa fi dhibba shaniin odoo jiru nama kuma takkaan nu በጣም ይደብራል. Taaptaap godhaa maqaa keessan. Kabilaan Maqaa keessan tiisa. bakka isin waraanni kiyya kun waraana wobooti jechuudha argite. Amma laata Waraanuma muraasatu mootummaa ashkaraa. Warri taaptaabii bichaan jabaattan jirta. Waariyoo ko. Kuma takka qofaan nu caalu. Kuma takka. Wallaahi akkatti uffata kanaan zannatee yoo inni namoota በጣም ይደብራል. Yoo shuuf. Edaayin zannatte. Adabbii arfaffaa tishertii kan jirte akka maraatti qullaa deemte. Thank you qajeeltuu ko. Thank you so much. Itti muddaa. Waan rabbii kanaaf deegan irra deemuun oollu. Timing. Guys, timing waa dabala, timing. Dhibba shan qofaan nu caalan billaa aleekum. Bilis. Wayyoo xiqqoof nyaatama. Xiqqoof nyaatama. Meesii yeeyene. Xiqqoof nyaatamne. Waayne amma sa'aatii tare. Sa'aatii tare. Isuun sitti garrabtaa waraanne. Hitta qaba. Taras. Deem best of 3 dha. Ala jira. Best of